Har'a gaafa ummati gurraachi hidhatee ummata keenya rukutu qaamni ummata keenyaaf wabii dhaabate tokko hin jiru. Daa'ima waggaa lamaatu xiyyaan waraanamee du'aa jira. Akkamittiin haaromna? Akkamittiin jijjiiramna? Isa kana ija maaliitiin ilaaltan isin? Isa kanaaf jaarsummaa OBOf dhufuun hin barbaachisu ture. Akka miidiyaatti Jawaariin waan an komadhu. Ega biyyatti galtee nu biraa hafteerta. Qeerroon bilisummaa Oromoo inni ati gaafa gabba'e naan gabba'ee wareegamaa ture. Inni ati gaafa karaa cufe naan karaa cufaa ture har'a abbaa fi haadha isaatu laga kanatti dhumaa jira. Garaa ittiin barannu hin qabnu. Miidiyaan kee har'a miidiyaa OMN tu bira OBN isa jedhantu iyyuu xinnoo wayyaadha. Hin jirtu nu bira. Sababii si jaallannuuf sababiiti kan keenya taateef immoo akkasiin jenna. Inni lammaffaan kanan jechuu barbaadu dinagdeedhaanis dadhabsiifamaa irra keessumaa lixa Oromiyaa. Nuti Oromoonni maccaa nagaa qabna. Gadaan bulaa turre har'as safuu qabna jaarsolii keenya abboota keenya ni kabajna. Garuu gama mootummaatiin hayyuun keenya dhabamaa jira. Waraanni dheengadda Najjootti nama lama baajaajii keessatti rukute shakkinee ajjeefneedha iraja guute. Kuni biyya Oromoon bushaa jiru keessatti maqaadhaaf. Akkasitti duunee gatii dhabaa jira. Dhiigi nama keenyaa karaa irratti dhangala'eef. Kunoo Arabi laga kanaayyuu hidhatee jira Ooboo irraa maaliif hiiku? Eeyutu hidhachiise isaaniin biyya Itoophiyaa keessa qaamni hidhate danuu jira. Kan Ooboo maaliif mataa nama dhukkubsesa? Ilmoo Oromoof kan wabii dhaabbatu yoo jiraate Wooboo qofaa Wooboo been. Kanaaf itti cichina. Wooboo ta'uun nama yakkisiisa ta'e immoo waraana sana dura kan dura wareegamu nuyi qeerroo bilisummaa Oromooti. Adda qeerroo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromootu nu dhale isatu nu guddise isatu nu barsiise Wooboo dura kan wareegamu hoggantoota keenya dura kan wareegamu nuyi. Inni lammaffaan Addisuu Araggaa, Milkeessaa Miidhagaa, Taayyee Danda'aa faan galatoomaan jedhaan. Dhaabi isaanii dhaaba dadhabaa ta'uu nutti agarsiisan. Dhaaba dadhabaa dhaaba hunkutaa ta'uu nutti agarsiisan. Gabbaanii Geetaachoo Asaffaati kan lixa Oromiyaatti shororkaa kaase jedhan. Dheengadda immoo Sudaanitti qabne jedhan. Haqaaf qabsoomne karaa cufuun hin barbaachisa yoo ta'e waraanni bilisummaa Oromoo rukutama utuu nuun teenyu karaa itti cufanna malee. Eenyu nu kee gadi hin darbu. Magaalaa kanatti amma namni kaambiitti hidhamee jiru jira. Mucaan Maaramaa Geetaachoo jedhan. Meeshaa nurraa bituuf dhufee jedhan. Utuu inni mana isaatti galu mootorii irraa buusanii qabanii birrii 5,000 waraanni wayyaanee harkaa fudhatee kaambiitti hidhameera. Qaamni dhaqee gaafate hin jiru nama kana. Waraana akkasitti nu hidhaa jirudha. Hiriiratu geggeeffame hidhamee dheengadda ijoolleen keenya mana murtiitti dhiyaachaa jirti yakkaan. Kuni biyya Oromoon geggeessaa jiru keessatti. Kanaaf waan an jedhu har'as boris lixi Oromiyaa kara tokko nu buqqaasaa dinagdee nu dadhabsiisaa. Akka Oromootti birmannaan nu godhame hin jiru. Galanni isaanii bilisummaa ta'u ijoolleen Harargee dheengadda gargaarsa fidanii turan. Ummata hiyyoomee harka namaa eeggate immoo miti. Qabeenya guddaatu irraa saamame. Abbayyaan ceesifame loonni keenya. Re'een keenya abbayyaan ceesifame. Warqeen keenya abbayyaan ce'aa jira. Eessa akka inni dhaqu immoo numa beekna. Qaama dhufee gaafatu dhibe malee maddi rakkoo sanaa eenyuun akka ta'e hin himna turre. Abiyyiin lammaan jedhan maa gadi hin dhufne lixa Oromiyaa maa sodaatu isaan. Nutu rakkoo qaba moo isaantu rakkoo qabaatee nu baqate ummata nun ummata isaan bulchaa jiran maa nutti gadi hin dhufne. Maa jaarsolii ergu. Maal hooggantootani nuti uummata isaan bulchaa jiran biyya biraayyuu inni dammarechaa jiru nu miti. Har'a moggaa qabamne qabsoomne qabsoo kanatti aarsaa guddaa baafne qabeenyaanis lubbuudhaanis hayyoota danuutti dhabne hayyoota biyya kana miti akka Afrikaatti iyyuu abdataman. Isa dhumaa gaaffiin ani Jawaariifis obbo Baqqalaafis dhiyeessu itti gaafatamaa oosaa kan turanii obbo Amantee Abdiisaa Jigii. Lammii Ingilizii kan ta'an. Kan namichi inni duraan biyya kana bulchaa ture buufata xiyyaaraatti fuusise haga irraa lafa inni jiru hin beeknu. Hayyuu akkasii dhabne. Hayyuu kana nuu barbaadaa. Adaraa Waaqaa, adaraa Oromummaan isiniin jedha. Haga irraa qara laalaa irraa namoota baay'ee galee hidhamee namoota baay'ee lafa isaan itti awwaalaman illee dhageenyeerra. Isa kana garuu qara laalaa hafne. Awwaallannee garaan kutannee jirannee hin teenye. Isa xumuraa waanan jechuu barbaadu akkuma obboleessi koo amma kaase dhimma ooboo irratti murtii nuti qabnu tokkichaa fi tokkicha. Innis wabii dhabne seera dhabdummaan seera dhablummaan lixa wallaggaa keessa hin jiru. Qaamni saamicha geggeesse hin jiru. Lammaan dheengadda hospitaalli cufameera jedhe. Barataan barumsarra hin jiru jedhe. Kaadiree akkasii qabu as keessaa. Har'a sababii keessaniif manni barumsaa kun hafe malee jira manni barumsaa. Dheengadda gaafa karaa cufnu ani akka qeerroo bilisummaa Oromootti qeerroo biran jira. Karaa ampuulaansiin darbu qeerroo bira dhaabatee banaa jira. Gaafa daandii cufnu yoo akkasitti qabsaara. Isa kanaaf lixa Oromiyaa keessa rakkoon hin jiru nutti gadi kottu. Yoo dhuguma biyyi kun si harka jira ta'e uummata kana bulchaa jirta ta'e gadi kottu. Dhimma uummata keenya buqqeetti dura furmaata kenni. Qaamachi uummata keenya hidhate irraa dura hiiksisi yakkamaarraa. Wabii nuti qabnu immoo Lammaas miti, Abiyyiis miti, eenyus miti, waraana bilisummaa Oromoo tokkicha. Galatoomaa. Baaf kibbaa sassaabee walitti nu qabee fi maal gochuu dandeenya?